akka fuunee akkam jirtu kabajamtoonni fi hordoftoonni arat kiiloo deen oduu amma nu gahe qabannee dhufnee jirraa aga xumuraatti nu faana turaa isiniin jenna. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmed Raayyaan ittisa biyyaa kaaba biyyattii argamu biyya baraaruu isaa akka ba'uuf ajaji kennamuu fi ibsan. Ministeerri muummee ibsa TV biyyattii irratti dhiyaachuun kennaniin humna kana barbadeessuuf kan nuuf danda'ame hundaanii raawwanna jechuun ifatti waraana TPLF irratti labsuu himaniiru. Tarkaanfii fudhatamaa jiru kanaaf ministeerri muummee adda bilisa baasa uummata Tigraay yookaan TPLF kan bara 1990 kaasee aangoorra ture himataniiru. Ministeerri muummee Abiyyi barreeffama halkan kana fuula feesbuukii isaaniitti maxxansaniin TPLF kaampii Raayyaa ittisa biyyaa kan Tigraayitti argamu irratti Haleellaa raawwateera. Saamichas raawwachuuf yaalii taasiseera jedhan. Haa ta'u malee waraanni kun kan waggaa 20 oliif uummata Tigraay tiksaa turedhas jedhaniiru. Itti dabaluun TPLF Raayyaa ittisaa haleeluu fi saamuuf ka'eera. Gama dalshaahiitiinis waraana banamee jechuun lolli ifatti eegalamuu mirkaneessaniiru. Taateen kunis erga muudamni mootummaa federaalaa fi aangoonni naannoo Tigraay jidduu ture baatiiwwan muraasa as dabalaa dhufuu wal qabatee mudatee jedhaniiru. TPLF bulchiinsa Abiyyi fulbaana darbe kaasee waraana COVID-19 akka sababaatti fudhachuun aangoorra turuuf yaalii gochaa jira jechuun balaaleffata. Gama biraatiin immoo aangoonni mootummaa federaalaa yeroo baay'ee hokkora biyyattii bakkeewwan adda addaatti uumaman duuba jira jechuun TPLF himatu. Akka dhaabbata net blogs kan walabummaa intarneetii to'atu jedhutti naannoo Tigraay tajaajilli daataa intarneetii fi bilbilaa walakkeessa halkanii irraa kaasee cufamuu mul'iseera. Akka ibsa ministeera muummeetti sararri diimaan darbameera. Kanaafuu uummataa fi biyya baraaruuf jecha TPLF irratti tarkaanfii humna fudhachuun dirqama ta'eeraa jedhaniiru. Itti dabalaanis mootummaan uummata Tigraay akka hin miidhamneef yaaduun waraan akka hin banamneef obsa dhumaa obseera kan jedhan ministeerri muummee kun waraanni kun hafuu immoo fedhii qaama tokko qofaa miti jedhaniiru. Kanaafuu Raayyaan ittisa biyyaa kumaandii poostiin hoogganamu ergama biyyasaa baraaruu akka bahuuf darbee jira jedhaniiru. Uummannis dhimmoota miira tasgabbaa'een akka hordofu tuttuqqiiwwan naannootti uumaman of eeggannoon akka eeguuf maddi Raayyaa ittisa biyyaa akka hiriiru jechuun waamicha isaanii dabarsaniiru. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya oduuwwan biroo akkuma nugeen qabannee isiniif dhufna. Idduma turtanii turtii gaarii isiniin jenna. Galatooma.